TikTok irratti immoo umurii yookaan eejii bakka jedhu jijjiirrachuuf irra guddaan keessan umurii keessan xiqqeessitanii gaafatti galtanuu liivii yeroo seentanuu ishii isiniin jedhu nama danuu isin didaa. Kanammoo sirreeffachuuf yeroo tokkoof piroofaayilii keessan jalanii dhuftu as xiqqoo akkas ol harkistanii jechuudha. Ishee kana jechuudha help center kan jettu kananii dhuftu. Yeroo achi dhuftanii tokkoffaa irratti kan isinii ba'u report problem kan jettu kana yeroo tokkoof kadinii tuqtu. Asii akkas ol harkistu need more help kan jettu ishee diimtuu kanarra gadi tuqtu. Achi kaatanii ammoo asirratti jechuudha kun akkaawunti ishee jettu kana ni filattu jechuudha. Yeroo filattan inni iyyuu tokkoffaa irratti I want to update my browser kan jedhu kana yeroo tokkoof irra gadi tuqtan jechuudha. Barreeffama ofumaa isinii baasa amma jechuudha. Viidiyoo kana seeraan laaltanii yoo itti gootanii jijjiirrachuu hin dandeessu. Kun amma maal jedhaara kun amma naa fidee jira jechuudha. Ideet godhi birezidee ideet godhi jedhee naa baasee jira jechuudha. Akkuma argitanii jettanu amma eessan tuqaa ishee diimtuu kanan gadi tuqa jechuudha. Ishee kana yeroo gadi tuqee birezideen duraan guuttadhee jiru naa fidee miti. Isin immoo amma yoo 2000 namni laa 2000 bara 2000 2005 waan akkanarra yoo kaayyattan liivii isin galchuu hin dandeessu. Dirqama waggaan keessan 18 ol ta'uu qaba isiniin jedha waan ta'eef kanammoo maal gootan iddoo kana dhuftaniitu gadi buttanii rakkoon qabu bara 1998 kanarra ni keeyyattu jechuudha. Bara 1997 irra yoon kaa'ee jedhe achi konfarminiin godha jechuudha. Isin ammoo suuraa fuula keessanii faa isin gaafachuu danda'a bakka footoo isin keessaa suuraa ni kaafattu kan umuriin duraanuu sirri waan jiruufu amma suuraa nan gaafatu. Isin ammoo yeroo isin ishee kana konfarmitti gootanu maal godha footoo of kaasaa isiniin jedha. Achi bilbila keessan ofirraa buttanii footoo ni kaattu achi konfarmi gootu. Haala kanaan umurii keessan karaa gabaabaadhaan jijjiirrattu. Viidiyoo kana like share godhaatii yoo isin hin galle koomentii jala kaayyadha.